kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin obbo Wandimmoo Ibsaa waliin taasisaa turre hammas itti fufee jira waan nu daawwachaa jirtaniif galatoomaa isiniin jenna. Amnesty International baasee kana gaasarbamni fi dhiittaan ilma namaa Itoophiyaa keessatti daran hammaachaa jira jedhee Oromiyaa fi Amaaraa eeree baaseera. Kan irratti akka ogeessa seeraatti maal jettu? Maaliif Amaaraa fi Oromoo irratti xiyyeeffate? Is this project is the project of TPLF? The project of Mallas Zenawi? He was died but his ideology is still going on. Mirgi namummaadha naannoo Amaaraatiif naannoo Oromoo qofa keessatti badaa jira waggaa lamaan ta'an. Tokko gaafiin kun deebi'uu qaba. Lammata gabaasni Amnesty hunduu subjective. Waganaayinati ta'uun isaan oolu. Sadaffaan projektiin waati Amaaraaf Oromoo ibiddaaf cidii godha. Gaafa kun ta'uu baate nu salphanne jedhan. Gaafa Oromoof Amaarri ijoolleen Gondarii jaarsi Gondarii qeesiin Gondarii musliimni kiristaanni Gondar Gojjamii dhiigni Oromoo dhiiga kooti jedhe wayyaanee lutti citte masara Minilik keessaa ari'ame. Dhiigni Oromoo dhiiga kooti Baaletti Gujitti Wallaggaatti jedhe Amaarri Baqqalaa Garbaanaa haa ba'u wayyaaneen maal taate damsiri ishiitti dhaabate. Amma maaliif Amaaraaf Oromoo kan umuruu ilaalaa? Tokko Yuunivarsiitii ijoollee Oromoo ta'e Yuunivarsiitii Amaaraa keessa jirtu fixatti ka'an. Projektii TPLF'ti. Ta'u ijoollee Amaarumaaf Oromoo kan gabaasni kun waa sadii dhugaa godheera. Tokko seeraan ala lammiin Oromootis ta'e lammiin Amaaraa lammiin Itoophiyaa seeraan ala qaama lamaan akka du'aa jiru gabaasni kun ibseera. Kana namuu waakkatu waan lafarra jiru. Qaamni tokko mootummaan nagaa biyyaa buusa jedheeti. Namni mootummaa keessa jiru wattaaddarri adda addaa kunoo ka Ameerikaatu warri sanaxxalee jedhanii jilbaan kokkee namaatirra dhaabatee nama ajjeesaami. Afrikaa keessa wattaaddarri leenjii jettu ka amale kan hin leenjiin kumatu jiru. Wattaaddarri kun yoo gifii hojjete ka'umsi wattaaddara kanaa maaliidha? Tokko warri bosonatti gale kunoo waggaa 50 ka bosona ture Oonagime gurdaan beekanneen lamaan galee beeku qawwee lafa kaayii karaa nagaatiin qabsaa'e maaliif qawwee qabatee bosonatti gale ilmi Oromoo waraana kun mataan isaa rakkoo warri bosonatti gale kun immoo maaliif mootummaa kana gargaartan jedhanii qotee bulaa fixaa jira. Gabaasni kun kanan caqasu mootummaan akkanatti akka kana hojjete warri mootummaa kana mormatu ka bosona jirus akkanatti kana hojjete kan hin beekan isaan dhiisi faranjiin amma kunoo ambaasaadara dhibbatu jira Itoophiyaa keessa. Ambaasaadaroon tun beekamu hojjetu Oromiyaa keessa maaltu jira, Araat Kiiloo maaltu jira, paartilee kana keessa maaltu jira, warri bosona jiru maal hojjeta. Even guluu qabu. Gabaasni kun tokko kana lammata Ameerikaan Itoophiyaa irratti ajaja kennitee Itoophiyaan diddeerti. Abbaayeen Gibsi akka Gibsi ta'utti kennaa jennaan hin fudhannu jedhaniiru. Amnestiin kun ka Afrikaa bahaallee haa ta'u, ka fe'ellee ta'u Ameerikaan ajajama. Maaliif yeroo kana bahe? Tana dura maa ba'uu dide? Amma baqatee maa ba'uu dide? Ji'a tokko booda haamlee bultii tokko Abbaay giddibii bishaaniin dhaabate. Gibsiin kun maraachaa jirti. Warri alaa galee ka mirqaane keenyallee Gibsi wajjin maraachuu hin danda'u. Maaliif yoo jette Saayid Bareedhaa waggaa biyya Itoophiyaan lolee kiiloomeetira 700 seene nu warra basoo shaqashaquu gaba milishaa 300. Iyaappaan faa TPL'n faa warri siyaasaa baay'ee Saayid Baree gargaaraa turan. Ammallee dhabamu kun akka paartiitii miti. Fakkeenyaaf amma paartileen guguddaan akka kaafawaa ta'u akka Oneegaa ta'u Gibsiin daddaaniin deeggaran ta'u. Namni garuu paartilee kana keessa jirtu lootee galtuu qarshiidhaan deemtu. Ana bukaattoodha hojii kootiin bula. Duratti barsiisaadha saniin bula. Warri bee jalqabarraa kaadiree ta'ee jedhe hin qotatu hin bocatu maaliin bulaa walloluu malee yookaan immoo Gibsitti goshoomee argachuu malee. Amma warri siyaasaa ka'iyyuu kun galiin isaa maali? Inni niin duraa sagalaa akkaan kun. Sooriyaan amma bittinnooftetuun bee Itoophiyaa irratti mormitoota Shaabiyaa deebisee TPLF ka ijaaree isaanii.
biyyi tokko irratti Itoophiyaa yoo wallolti namni akka lola kanaaf baajata gadhiisu ma'aati biyya Awurooppaa alaa. Itoophiyaa yoo taasisan maate baajatan kennan. Amma bee lola galchuudhaaf hoggaa ta'an baajanni gadhiifama. Sababa kanaaf amnistiin kun akka inni itti bahee haalli itti bahee yeroon inni itti bahee cibxiin inni qabu soba jechuun hin danda'amu. Maaliif namni du'aa jira. Dhugaan qabatamaa kan keessatti mul'atu jira. Garuu nama kana ajjeesu eenyu tokko kana. Lammata biyyi kun ce'umsa keessa jirti. Ce'umsi ka ce'umsa barbaaduuf ka ce'umsa hin barbaanne jira. Sababa waliin bu'iinsaa kana lamaaniin namni kun dhumaa jira yoo jedhe mootummaan akka mootummaatitti akka Itoophiyaatitti nagaa buusuudhaaf itti gaafatamummaa qaba jedhan kun sirriidha. Akka Itoophiyaatitti. Garuu keessa buutee ce'umsa kana keessa eentu naggaadee daldalaa qotee bulaa haadhoo armee ka ajjeesaa jiru eenyu. Namni tokko obbee balbala isaa keessa odoo dhaabatu bakka biraa dhaabatee xiyyiitiin rukutee ka ajjeesu eenyu. Asitti poolisii komishinara laaqannaa nyaatee buna dhugu ajjeesu eenyu. Mootummaa miti. Ambaachoo bee mootummaatu ajjeesee federaalaatu ajjeesee jettee warri safuu warri heeran sodaan. Sababa kanaaf tokkoffaa nama akka miidhamni akka saba kanarra gahaa jiru. Siyaasi miidhamni kun garuu gama mootummaatiinis gama warra mootummaan mormatuunis jarri lachuu seera kan nama karaa malee ajjeesu balaaleffachuu qabaa hin balaaleffanne. Lammata maaliif Amaaraaf Oromoo irratti xiyyeeffate? Piroojeektii Mallas Zeenaawiiti. Fighting Amaaraa and Oromoo Charter. Ibsa mootummaan naannoo Oromiyaa Kan mootummaa naannoo Oromiyaa baasee kanarrattis eeyyeen kanuma jedhe. Kan mootummaa naannoo Oromiyaa baases garii TPLF naannoo hoogganamu. Amaaraa baasellee jarjaraaf dallanaan bahe. Andanyaa riippoortichi kun rakkoo qaba jedheera. Lammata zooniin lachuu ariifannaadhaaf jarjaraan baasan. Deeggarsa seeraallee hin qabu. Adaanech Abeebeetiif sabaa maaptiin Itoophiyaa Daani'eel Baqqalaa kan baasan maal jedhe gabaasa kana laallee jettee Adaanech. Ka fudhannuun fudhannaa kan hin fudhanne hin fudhanne. It's quite right. Infooya. Daani'eel maal jedhe haalli biyyi kun keessa jirtu gimmitii keessa hin galchine gabaasni kun. Itoophiyaan maal keessa jiru? Fakkeenyaaf amma gurbaan onnoo kana hojjete TPLF Tigreen hin ta'u akkasii miti. Qabatamumaan gabaasni kun maaf Amaaraaf Oromoo irratti. Sidaamaa bee 11 yaadatta. Gaafa 11 Sidaamni bilisoomalee jiran. Mootummaan naannoo hin kadhate, ka federaalaa hin kadhate duunee argamne jedhan. Tolee baachoo. Booda rakkoo galee laali. Warri siyaasa san qasaqqase ka du'es ka hidhames hin jiru. Warri hidhameef warri onnoo ta'ellee baheera. Kun gara biyya faranjii baddeerti. Ijoolleen Sidaamaa garuu manguddoon Sidaamaa qe'een Sidaamaa qabeenyi Sidaamaa hin manjaa. Amma deebi'ee likki galu. Kanaafuu mootummaan Amaaraatis mootummaan Oromiyaallee gonkumatti hin ta'u waggaa jedhe kun amala dargiitiif amala dawaayiiti. Amalli mootummaa fooyya'insaa gabaasa dhufe kana hin laallaa ka dhugaa ta'een fudhannaa hin fooyyeffannaa ka dhugaan ta'een sababa kanaaf sababa kana godhuudhaaf maal ta'uu qaba? Fuula 72 kana tokko lama jedhanii haxanna'uu qabu mootummaan kun. Gama biraatiin immoo wanna walitti hin dhufne walitti fiduu hin qabu. Amma warra kun bosona taa'ee ijoollee Oromoo akka kun Oromoo ajjeesu kana maaliif paartileetti makuun qaban? Sitti miiraaf kaafaawwan uummata Itoophiyaati hunda nama paartii abukaatoo dhaabee bira dhufee demmoo kara qullaa isaa wayyaanee mana murtee dhaabte. Warra qullaa mana murtee dhaabate kana keessaa ka wayyaanee galatoonfatu hin jira siin jedheen kuni kaafaawoo odoo hin ta'inoo lootee galtuudha. Oonegiin keessa lootee galtuun hin jiraatti. Adda badhaadhina keessa lootee galtuun hin jiraatti. Sannaa ilikkeettuu chaayinarraa raasharraa fide alaqaan kun. Sababa kanaaf paartii akkuma onnoo san warri amma akka kana hojjate oonegii kaafaa'oodha jechuun dogongora. Maqaa kaafaa'ootiif ebaluuf dogongora hojjate jedhanii achi baasuu qabu. Ragaa itti dhiyeessuu qabu. Gama biraatiin amma mootummaan kun amma haga gaafa gabaasni kun dhufuutitti wanni amma samoona kana himu waan jiru. Amboon keessatti jaarsa waggaa 80 tokkotu karaa deemu biyya tokko du'e. Namicha nama kana ajjeese bee akka kunoo Kinfaa Mikaa'el san fiddibeetitti dhiyaasanii uummata amansiisuu qabu. Gizee wayyaanee waggaa 27 namni abbaa fe'ee ajjeese mana murteetti dhiyaatee hin argatu. Uummanni abdii kutate. Mootummaan Abiyyi kunillee amma nama akka hojjate dhiyeessuu qaba. Ila ka jaarsa Amboo guddicha san karaa nagaa ajjeese mucaa kana. Mucaan kun akkana qaxxamee hagana qaxxamee uummanni yoo arge mootummaa irratti amantaa dabala. Nama ambaachuu ajjeese. Hin jiru kun
macabisa. Kun amala achi dhufe. Maaf mootummaan kun akkana ta'a? Dabina mootummaa kanaa yookiin hanqina mootummaa kanaa odoon ta'in hanqinaaf dabinnis jiraatu walakkaa mootummaa kanaa beetiif elleeffiidha qallabtanyaadha. Sigalee sababa kanaaf gabaasni kun waan jiru himeera rakkoo uummata keessa jiru himeera gabaasni kun maaf amma bahee Ameerikaan eessa jirti Gibsiin eessa jirti lootee galtootiin eessa jirti warri hin qotanne hin daldalle ka maqaa ummataatiin jiruu fi fooyyeffatan Sooriyaa ilaali Liibiyaa ilaali Yemen ilaali warri qaama kana lolchiisu addunyaa keessatti jeenata keessa jiru. Sigalee amma lolli Itoophiyaa keessatti yoo gadhe warri fokkoru kun nagaan jiraatu. Ka wallolu eenyu ilma qotee bulaati. Kanaafuu gabaasichi kun onnoon qabu 50-50dhaan. Takka immoo gabaasa kana jechuun faranjiin hin beetti beekama. Dubbii odeessuu malee mootummaa tokko buusu gabaasni. Ameerikaa irratti hin baabee gabaasni. Mootummaa hunda irratti hin baatu. Gabaasni kun bahee jechuun hadharraa qabee mootummaan kun akka namichi sa'aatii 24tti ari'a jedhe san ari'uun hin ta'u. Mootummaan kun immoo ceemaa isarra dhiyaatu, hanqina isarra dhiyaatu akkuma mormitoota hara balbala banatee galchisan weel okee kunin jira hin fudhadhaa hin sirreessaa kana ka godhe ana odoon ta'in namoota gidiraa qaban kana keessa jiraniif ka qaamni gidiraa nutti bite jedhee namoota san seeratti dhiyeessu. Miidhama uummataa hin jira jedhee amanu. Gama biraatiin immoo warra bosona keessa taa'ee jaarsaaf jaartee ajjeesu. Maaliif? Ilabi warri dargii ajjeeftan jedhanii Yaappaan warra dargii fixaa turte. Uguruun geenyu. Warra amma bosona taa'ee jedhu kunillee Gibsitu gargaara. Warra alaattu gargaara. Muka nyaatanii jiraatanii mooti. As biyya kana keessaallee warri isaan gargaaran jiraachuu qabu. Warri isaan gargaaran kuneen qabeenya karaa maleedhaan gizee wayyaaneedhaan Itoophiyaa kana saaman hundi mootummaan kun yoo haqoomee cimoome warri qabeenya qaba kun kaaree meetira 372 Finfinnee keessaa dheengadda takkala uumaa deebise. Kankanaan kun ma'aati jiru. Warri kun beemma bosonaa kana qallabaan gabaadhaaf maaliif qulqulleeffamaa yoo dhufe adda waayii keessa namni amma jajjalatan kun ma'aatitu qabamuu danda'a. Wanna gurri si jibbuuf nama akkanan taa'inni jettuuntu bahuu danda'a. Sababa kanaaf gabaasni kun saabjektiiviidha. Harka Ameerikaa, harka Gibsii, harki lootoo galtoota. Akkasumaan immoo mootummaa kana keessarree walli gidira hojjetu. Ka TPLF bitamee ta'e jedhee hojjetuu fi kammoo qabeenya jijjiirama kana ta'uun qabu bakka bee amma maaltu jira aadamatu jira. Aadamaan maal ta'e abiyyiin buusuu qabna. Maaliif abiyyi waan nu jenne waan ta'eef bu'uu qaba. Bakka bu'uu qaba yoo bu'u hadha. Fulbaana bu'uu qaba jedha. Jarri kun jara maraate. Mootummaa tokkoo miti gizee dargiidha qabalee liqambarii ta'e. Akkuma hundi buututti bulchaa ture. Waggaa 7-8 ture. Jaarsotaan kabaje, manguddoo hin kabaje. Isaapaan illee waan ajajoon isaapaan turre taasisaabii ture. Hin sarmu isaapaa biraattu isuma nu wayya jedhan achi na kaa'an bataasaabii. Iccuu yoo taate waraqata buleeta akkasii kennan. Miseensa yoo taate isaapaa diimaa sii kennan allachuun qabu. Ofii tattaafadhee hojjedha uummata illee walii gala. Gaafuu yoo kaadireen dhufteen ajajju hin didu. Buusaa jedhan kaadireen kun immoo namni hin qabu isuma nu wayya jedhan. Taasisaabii waggaa 17. Ilabe liqambarii ta'ee nama baay'ee wal lola yoo san. Bu'inaan jedhan bu'atuu jedhan disu dura buusa. Wal kasabi mootummaa kan Ameerikaan hin buusu. Amma Norweeyin keessatti gurbaan tokko hadha ka'ee dheessee bahe beela. Ila Ermiyaasitti beela waggaa 20 dawaayii hojjetee haga muummicha ministeeraa deeme yoo san Itoophiyaan haa duutu jiru. Amma immoo ብሔረሰብን haa duutu jiru. Ani kan jedhu ኢትዮጵያዊ ማንነትና የኢትዮጵያዊ ዜግነትና የብሔር ማንነት እኩል ወርቅ ናቸው። amma maaltu rakkoo Itoophiyaa guddicha beektaa warri haga dargiitetti Itoophiyaa malee ብሔር ብሔረሰብን fudhannu jette Jaanhoy Eertiraa akka ganaxxalebe Jaanhoy federeeshinii nu kenni jedhaniin hin ta'u paarlaamaa Eertiraa diige dargiin dhufna waa'ee Itoophiyaa malee hin dubbatina warri ብሔረሰብን yaa as deebitee dhufte mallasfaati mee waa'ee Itoophiyaa dubbadha wadabii dhabne wadabii jechuun damsirni hidda dhiiga biyya tokko damsirri yoo wadabiin deemtu faate Ermiyaas Laggasaa kufaatu irraa cabacabu isaan odoo Itoophiyaatti kennanii hin tolchu the dynamic akka waan maleekaa ta'anii muummichi ministeeraa kaleessa mindin waa'ee kun biqiltuu dhaabaa kana hime akkamitti kana jedha tolee bachuu muummichi ministeeraa yoo qote maal qaba jedhana gabarreedhaan hin danda'uudhaan
biyya Awurooppaa biyya sanatti muummichi ministeeraa baaburaan uummata hojii deemee atoobisaan deemee namichi kun amma gadi bu'eetiin keessa deema hinaaffatu jira relevant and irrelevant itti faranjiin tun tarabbi nyaate relevant and irrelevant ani baay'ee barbaadamaadha jedha namni tokko anis atillee very important namni nu jaalata ati immoo humna hundaanuu na caalta akka tasaa ummanni akkuma anaaf duratti na jaalatu tondimullee akkasuma jaalatsillee hin jala ati garuu tigisti maal taate qaaqaa wandumuu caaltee yaadaa wandumuu caaltee waa hundaan namni homa kan kee tigisti ani hirrifadha di jibbamee miti ka jedhu hinaaffaan sitti kam miqqanyinnati ittiin sidaaman kana malee abiyyi nabiyyi yoo ta'uu baate mootummoota gammaa Itoophiyaa keessa dhufte caalaa wayyaa qaba dogongora 1,000 hojjeta maaliif addawaayii keessaa dhufeemi hindi ilma mallasiitii miti lammata immoo bee warri addawaayii mormatuu bee kunoo hin dhaadatu warri 69 hidhamee obboleessa diraa du'ee umriin isa buute hadha mootummaa kanaaf mootummaa mallasii yoo dhiyeessu dinqamsiisa bara dargii hidhaman bara mallasii hidhaman namichi kun wayyaantotaan hidhu jedhe suyyumiin hin hidhu jedhe suyyuun beekaa odoo baadimmee mo'atanii nutti faradanii nu faradan jedhee salphiin ilaa nu faradan jedhe yakkama kana soorannaa kennaaf maaliniitu jennaan katamaan nanga eessatti hidhaa warri amma addawaayii guurdaan kun yoo kana hidha jette abiyyuun badamataan isaatu namichi qalbii qaba suuta deema warri amma jedhu kun hoggaa 40 duubatti deebi'an jaarsotii gisee san jiran tuq amma barooduu argatan siyaasni baroodaan hin ta'u siyaasni dhaadachuun hin ta'u siyaasni gadoo ba'uun hin ta'u hisaaba buufna warri jedhu amma dhiiga dhangalaafna jechuudha waan addawaayiin nu godhe nullee hin goona jechuun maal jechuudha gadoo ba'u miti gadoo ba'uun hin ta'u dhiisi rabbinaa dhiise waan illee namaa dhiise sii dhiisa amalli nama qajeelaallee waa dhiisu seenaa yakka tanaan dura hojjetame seenaan sun beekumsa argatee taa'uu qaba gadoo ba'uu hin qabu garuu ebaluun kiyya akkasitti ilaa namicha gaazexanyaa tokko ka arabii keessa Saudi Arabiyaa keessa dhiyoo kana mootummaan tokko karaa malee ajjeese maatiin isaa dhufee dhifkidaan godhee fi bahe biyyi leenjii akkana deema ka hoggaa dhibbee hojjetame yakka hojjetame taarikiin sun taa'uu qabu barraa'uu qabu himamuu qabu gadoo san baanaan garuu hin ta'u ofiillee qoy paartiin tokko sagantaan kiyya kana hojjedha na filaa malee paartii bilamaa arrabsa amma paartiin badhaadhinaa kun an paartii kana paartii miseensa isaatii matii sallee hin jaaladhu abiyyiin argeen beeku televezyiinii matti ilaala paarlamaa irratti illee argeen warra paartilee sabaaf sablammoota paartilee beher beeresabiidha likkii miti ka jedhuun hin dhageenye biltsiginnaallee abiyyiinis hin dhageenye mirga keessanii deemaa warri immoo paartilee beeresabii kun maaliif biltsiginnaan likkii miti aadaayii deebisuu jedhe isaantu barbaada waan sana maal seeti beeresabii ofii qabatanii kaan jaaladhu kaan jibbetu jira indoon bee Itoophiyaa kana keessatti namni ni naafa nama tokko ati lafaa kaatee jibbite faallaa isaallee jaalachuu hin danda'amu amma yoo akka nama maraate garuu wanti lafarra deemuun faranjiinis hundi isaatu waan abiyyiin jibbusa warri abiyyiin jibbullee maal balleessa gurbaan kun jedhee ilaaluu qaba kanaafuu siyaasnii fi jijjiiramni ammaa kun obsa barbaachisa tasgabbii barbaachisa aadaa saba kanaatiin malee aadaa Ameerikaa Senegaaliitiin Poorchugaaliitiin hin bulu kanaafuu adeemsi jiru kun mootummaan kun rakkoo qaba maaliif bakkee dhuferraa maaliif lammii kana keessa ture garuu rakkoon 4 kiiloo jirtu 4 kiiloo masarri sun qulqullaa'eera dhaqee ilaalteeti smart dhaqii ilaalee rabbiin eegi smart paarlamaa taanee konkolaataa mootummaatiin sarvisii yoo karaa san deemu konkolaataan kennu kasan paarlamaadha tabalaashee yoo dhaabate daqiiqaa 5tti makiinaa biraatiin harkisan achiin dhugatan makiinaa keessa akkatti ilaaltu masara san kaaffee keessa dhugan jedhanii qulqullaa'eera maal fakkaata jala namoonni jedhanis masaraa qofatu qulqullaa'e malee yaadni qulqulloofnee kan jedhan waan kan jedhu kafana xurii shaggee kana yoo uffattee mana bira dhuftee afurri kee ajaa'i kafana tolchatte malee antee xurii qabda jedhanii dhiqataga gizuma tokkoon ta'uu beela amma rakkoo kana furuuf maaltu ta'uu qaba jetta rakkoo kana furuudhaaf tokko rabbi nu haa gargaaru እግዚአብሔር ኢትዮጵያ እጆቿን ወደ እግዚአብሔር ትዘረጋለች እኔ አመናለሁ waaqayyo nu haa gargaaru tasgabbii obsa nu haa kennu lammata
warri machaa'u kun ka alaagalee kiingi meekarii yookiin kiingii taana jedhu kun haraamas dogongorri kun dogongora yaappaati. Waggaa 40 hadhaa yaalamee dide tasgabbaayanii dhibee barri fide kana jalaa baanii akkaataa konstitushinii kanaatiif daddabullee jeessa dogongora jetti Oromoo. Badaa fe'ellee ta'u mootummaan kun mootummaa TPLF miti. Warri mootummaa kanaaf TPLF walitti bira dorgomsiisu nama halkaniif guyyaa wal bira dorgomsiisa. Warri qullaa mana murtee dhaabate TPLFin qullaa dhaabdee boochifte TPLF galee yoo iyya mataa isaatiin gale. Paartiilee bakka bu'u uummatas bakka bu'u. Paartileen garuu TPLFin assaqaayee akka Oonegii akka Kaafa'oo kan biraallee kan Amaaraatis yoo ta'e TPLF galtu. Paartilee kana keessaa lootee galtuun hin jirti. Paartileen hafan kun lootee galtuu ofiiti shifaanii kennuu qaban. Abbaan ani yakka hojjedhe mataa kootiin itti gaafatama. Yaanni kootis kan mataa kootiiti. Hojiin kan gareeti. Paartiin tokko kan gareeti hojjan akka dhuunfaatiin yaadna. Paartii tokko keessaa namni tokko waan badii tokko hojjete paartii sun maqaan gurreeffamuu qabu mootummaan kanarraa of eeguu qabu. Paartileen immoo namni maqaa kiyyaan miseensa kiyya ta'e hundu maaf mikitti liqambariin ta'in yakkan qabu jechuun qabu qulqulleessaa jechuu qabu. Mootummaan nama yakka qabu ragaadhaan fiduu qaba akka jaarsa amboo akka fakkeenyaa fideera. Nama yakka hojjete akka dawaa'ii dhossuun qabu gadi baasee akka daanyi Mikaa'el daanyi kiffaa daanyee sanitti saaxileessuu qabu. Walumaa galatti mootummaan amma jiru kunillee kophaa isaa rakkoo Itoophiyaa hin hiika jechuu waa dhiisu. Higaadhaaf akka madheen gaddaa kana filannoo akkanaa fideen ta'in anis qorachaa jira waan kana qoradhaati guyyaa akkana natti fida. Fidan immoo wal bira qabanii wal mursiisanii ka caalu fudhachuu. Paartilee biyya alaatii galchuu jechuun naa cabacabaa na caqasaa koottaa an kana hojjechuu jedha caqasaa qofa odoo hin ta'in mee ati maal fidda mee ati maal fidda. Kana kan caalu mariidhaan hojjetamu. Warri amma alaa gale kun Itoophiyaan Ameerikaa miti, Ingilizii miti, Singaaporii miti, Chaayinaa miti rabbiin isii qabe. Paasta shuuttaa faranjii jechuun dhiisa. Oromoo aadaa isaa baradhu. Hoggaa 7 obsa. Akkamitti jira waggaa lamatti mootummaa hiwaati hawwina. Gimbu caamsaa 20 dheengaddaatirraan dhiyaate wanti hiwaat hojjatte keessa dargii balleessu yookaan dargii barreessinettee bosonatti yaa'u warra sababa kanaaf dhumeen galatoomfa. Wanti bee hiwaat mata kana godhin hin jiru. Wadabii nu dhabsiifte bee wadabiidhaaf amma bee biiliyoona kaffallaa bee ji'aan. Hiwaatiin nu wayya. TPL'n hin fooyyoo jedhu. Kan Itoophiyaa keessaa sabni Itoophiyaa miliyoona 100 yoo ta'e 60 miliyoonni Amaaraaf Oromoo. Sabni akka Amaaraaf Oromoo walitti firoomes hin jiru. Sabni akka Amaaraaf Oromoo walitti bubbees hin jiru. Obsee wajjii jiraata gara. Saba kana lamaan yoo walitti buufte Itoophiyaa diigda. Itoophiyaan diigamuu hin qabdudha. Amma beela namni gariin waa'ee tokko waa'ee Amaaraa malee duullee waa'ee Itoophiyaan qaabu. Tokko waa'ee Oromoo malee duullee waa'ee Itoophiyaan qaabu. Tokko waa'ee Itoophiyaa malee duullee waa'ee Oromoo qaabu. Waa'ee Oromootis, waa'ee Itoophiyaatis, waa'ee Amaaraatis, waa'ee Itoophiyaatis. Oromoo Amaaraa, Amaaraa Oromoo, Itoophiyaa Amaaraa Oromoo, Itoophiyaa Amaaraan kun walii qabuu qaba. Kanaafuu waliin taanee walii caqafnee akka ilkaaf fardaan taane biyya Chaayinaatitti manguddoon Chaayinaa fi Jaappaan yoo nama abaartu waan abdii siyaa kutachiisu jedhan. Irgimaana dhumaati. Oromoo keessatti manguddoo yoo ijoollee abaartu rabbi ilkaan fardaa isin haa godhu jedha. Beektaa ilkaan fardaa qaalawata kalleen qabu. Wanti afaan farda ilkaan keessaa seeme daakamee tarcee ta'a. Kaloowwanii homaa kun hiyyaa keessa xireeggal amma yoo qorsoo nyaatte qorsoo muluuna lansheetu. Farda odoo ta'ee garuu hin daa. Oromoo akkasi cabsaa jira. Lolli baranaa kun aga'aaziif Oromoo miti. Qeerroof qeerroo jidduu jira. Ijoolleen bosona Wallaggaa Gujii jirtu qeerroo dhaabe. Ta Onegiin duraan wajji deemte amma Onegiin hin barbaannu jette qeerroo dhaabe. Ka amma beema wattaaddara ta'ee guyyatti namni 12 du'u kun qeerroo dhaabe. Haati ijoollee kanaa hundi bee Oromoodha. Abbaan ijoollee kanaa hundi bee Oromoodha. Oromoon waggaa 27 aga'aazii mallasiin baadhate. Mootummaa Abiyyi maaliif waggaa 5 baadhachuu dadhabe? Waggaa 5 ammoo carraan qabu. Maaliif? Mootummaa filatamneen hin bullu. Mootummaa filatamneen bulleetuun beeku. Dhibeen koovidii kun yoo dhufe mirchaa adeemsisa jedhe. Dhibee amma dhibee koovidii irratti gindibii abbaa irratti rabaarrabu. Fokkoruu dhiisu, dhaadachuu dhiisu. Ana jechuun mucaan gammadaa jedhamu tokko Oromoo hunda jechuu dhiisu. Mucaan gammadaa jedhamu tokko Amaara hunda jechuu dhiisu. Rakkoon amma Itoophiyaa keessatti hojjetamu kun immoo
baajatti ramadamee fi TPLFin ka waggaa 27 saamte naannoo muluukichaa hin daqabne isaa hojjetaa jira. Keessattuu maaf Amaaraaf Oromoo irratti xiyyeeffate. This project is the continuity of Mallas project. Fighting Amara and Oromo. Then the TPLF release. TPLF in matches in David. Ethiopian is akka jedhani diigam. Kanaafuu an rabbitti abdiin qaba waan anu gargaara. Ummanni Itoophiyaati warri siyaasaa kunillee sakkana irraa bahuu qaba. Mottaadarri Itoophiyaa ammoo hundi isaatu biyya kana eeguu qaba. Ummata kana eeguu qaba. Nagaa ummata kana eeguu qaba. Paartii biyya bulchuunis ta'e paartii mormitootaatiin ajajamuu qaba. Siyaasni yoo biyya kanatti olaanee biyyiin duuti. Olaantummaan seeraa seera badaallee ta'u. Olaantummaan seeraa siyaasni keewwata kaa. Amma badhaadhinni keewwata kaa. Seera badhaadhinaatitti hin bulu. Mattadaadaraan badhaadhinaa baheera. Dubbistee miti? Dubbisneera. Seera sanitti hin bulu. Kan itti bulu konstituushinii Itoophiyaati. Badhaadhinni illee mataan isaa konstituushinii buluu qaba malee seera ka seera badhaadhinaatitti bulu warra badhaadhinaati. Warri bilchiginnaa seera isaatitti haa bulu. Warri kaafa'oo seera isaatitti haa bulu. Warri onegii seera isaatitti haa bulu. Warri ijeemaa seera isaatitti haa bulu. Waliigalatti seera kamiin bulu? Kanaafuu taraa walii kennuu qabna. Warri amma mootummaa ta'e kun hoggaa lamatti tirree rakkooniin qaamni biraallee dhufe hoggaa lamatti hin eegu. Nabiyyiin hin jiru. Kanaafuu wali iyyuu dhiisanii, wal saaxileessuu dhiisanii, wal gurraachessuu dhiisanii, wal bisheessuu dhiisanii 68 69 7 haga dhamaaf qulqulleessan. Homa argite takkatti bakkeen kun hojjetamu. Wal xureessuu keessattuu bara ila dargii mangistuma tokkotti iyyaa bahan. Namichi waggaa 17 bite waaqatu achi kaa'e. Abiyyi amma yookiin filannoo ummataatiin bu'aa yookiin ummata waaqatu buusa jidduu kana. Warri amma fiigu kun garuu buusuu hin danda'u. Qeerroon Oromoodhaa. Manguddoon Oromoodhaa jaarsi qotee bulaan daldaltoonni. Qeerroo ofiitis nagaa ofiitis olaantummaa seeraan isatu eeggachuu qaba malee warri siyaasaan eeguuf. Warri siyaasa Itoophiyaa rakkoo Itoophiyaa hiikee hin beeku. Ofii wal ajjeesan Geetaachoo Maaruusitti mee? Ila warri siyaasaa kun ofii mataa isaaniitti walii seera hin eegani wal fixanii. Warri ofii waliin galin masara galee biyya balleessa. Warri masara galee ka amma jirus ka duraan jirus ka of dura dhufus dhibbatti dhugaa hojjetu sirrii hojjetu. Beekaas wallaalaas 50 gadi bu'uun qabu garuu. Addawaayiin zeeroon nu bitaa tulte wayyaanee. Amma mootummaan kun maqaa addawaayii gateera. Galataa kun. Wayyaanee galcheera. Wayyaanee warra garee galche keessaa jarri kunis gumaacha qaba. Wal caala giraamiidhaaf kiiloodhaan. Gatii olii kennuu qabna gabaabamatti rabbi nu gargaaree gatii olii kennee olii obsine keessattuu Oromoof Amaara maaf Oromoo maaf Amaara irratti duuti kun baay'atte. Maaliif gabaasni faranjootaallee kana irratti gaabase? Gabaasni faranjootaatuun immoo wareedha malee mootummaa tokkoon baaftu hin buuftu. Roobart Mugaabee waggaa 40 otomaatti iyyan bule. Booda lammiisaatti buuse. Itoophiyaa lammiin immoo Itoophiyaa kun hunduu akka paartiin tokko jedhan jedhu. Akka badhaadhinaatis akka kaawwaneetiin. Amma wanti ta'u maaliidha? Ani hidhama jedhan. Dhugaadha barana warri hidhame bee hin diroome. Duraa warri hidhamu hin iyyoome. Maatiitu qooba. Barana bee hidhamuu kunoo sababa wayyaaneen maraatte san biyyitii qa'ee makiinaa bitee namaa kenne. Hojjennee bitan. Makiinaa qabdu hojjettee bitatte. Fuudhaa ofiiti. Namni bee bii jedheetiin maqaa nama kaanii kaasee makiinaa bitata. Hojii ta'e siyaasa. Kana keessaa bahu qaba. Hojjannee buluu qabna warri siyaasaallee. Xaarree buttuunnannee gunnoofannee jiraachuudhaaf qophaa'uu qabna malee namoota olii buufnee oduudhaan. Itoophiyaa ijaaru uummata Itoophiyaati. Saba Oromoo, saba Amaaraati, saba Tigiree. Kanaaf walii obsuun irra walii lufuun barbaachisaadha. Oduu argafuun hin fayyadu. Caalmatti Waaqayyo nama gargaara. Umarratti dhaamsa yoo qabaattan gabaabsa. Koovidii kana rabbi nurraa haa qabu. Kadhaa Waaqaa jabaachuu, harka dhiqachuu, waan ogeeyyiin hakimii jettu fudhachuu, waan mootummaan jedhu fudhachuu, waan abbootiin gadaa abbootiin amantaa jedhan keessattuu amma wanti si gammachiisu amantaan Itoophiyaa keessatti akka baranaatitti kabajamee beeku kadhataa jiru. Itoophiyaa keessatti warri amantaa geggeessu namni 6 7 walgahee waaqa kadhatu waan hin dhaga'a amma beenu dhaga'e
nama 19 Itoophiyaa keessatti matuu sabaatti ishii dhumte biyya Ameerikaan buqqeen isii lafatti garagalte dallassuun rabbii kan Itoophiyaan waaqa qabdi ollaa keenya keessaa illee adaba qabdi kadhaa waaqa jabaachuu gorsa mootummaanis ta'ee ogeessi hakimii kennu fudhachuu sadaffa warri siyaasaa hirmaachuu qabna as keessatti ana giddiba Abbaayii giddibiiti biriita kan kennine siyaasa jedhee waa mallas jammare amma barana kennaa jira bakka nam tokkos nan gaafanne xiiqiidha eedsi kanaafillee gumaachaa jira ragaa qaba Abbaayiis gumaachaa jira maaliif yoo biyyi bootte jiboo qabda ila be amma ataakiltii dhaabnu kana nama mormatutti jira finfinnee nama misoomaa jirti shaggarii Ameerikaa keessa nam beelee hin jira but Ameerikaa is smart Saudi keessa biyya tujjaaraa keessa beeyyeessin jira but that katma is very smart shaggariin bareeddee midhaaddee yoo jette hiyyeessi beekanumaa laalee gammaduudha ijaan waan gaarii ilaaluu waan gaarii ababaadha kanaafuu waan ummanni waan hakimiin jedhu waan mootummaan jedhu waan abbootiin amantaa jedhan waan abbaan gadaa jedhan fudhachuu qaba of eeguu qaba yoo ati of eegde rabbillee si eega waaqni maal jedhaa balbala kiyyaan kwaakwaa jedha nama fakkeenyaaf koovidiin nan qabu amantaan qaba maatii kiyyaas kana ittiin na gargaara waan dhibeette qabinarraa koovidii kana barbaadu mana kiyyaan seentuun jedha beeyi bahannoo hin qaba minaamin hin qaba waan ittiin ittifamu of eeggannoo isaas of eeggachaa jirtu the very best is qabinarraa hin jedhaan ummannis akkas godhuu qaba kanaaf ila ammaa bee waan gargaareera garuu dhibeen kun abiyya doobee amma koovidii qoricha arge hin fudhattu namni fudhannee hin jirti biyya alaatitti garuu akkanaan waanuma mormaniif bakka ila namichi kun maaliif shaamisii kana uffate jedhee waan morma fakkaata ilmi kiyyaan bahu masala kanaa jedhee doktoriin tokko dubbatu maal jettati doktoriin kun Oromoodha odoo namichi dubbate kanan dubbattaa warri 4 kiiloo jiru gidiraa adda wayiit irraa bahuu qaba nama yakka hojjete ebaluu yakka hojjete dhee mana murteetitti uummata dhiyeessuu fakkeenyaaf jaarsammaa amboosan anis uummanni amboollee adhallee odoo namni isa ajjeese mutaan asirraqaan tokko dhiyaate namicha amma ambaachuu ajjeese odoo dhiyaate uummanni abdii argata warri bosona jirtanillee galaan fayyadu Gibsirraa karaa biraatirraa gargaarsa argachuu dandeettan gargaarsi Oromoo kun gargaarsi kun nagaa Oromoo isin hin caalu gargaarsi isin jirtan amma warra bosona jiru kana hundi isaa beekuqataa miti dabarree kun feesbuukiin argitaa miti areedatti guddate malee ka boqqoo dhagaati namni forree wayii nyaatamu beela'ee hin jiru ummanni mana isaa galee beela'ee jira raafuun jira qorsoon jira kana karaa irratti ajjeesa maaliif adda waayii gargaarta maaliif badhaadhina gargaarta jedhanii hin ta'u wal saaxileessuuf wal salphisuun nama salphifti namni kabajamaan ofiif nama kabaja kanaafuu ani aangoo qofa xiyyeeffatanii deemuun hin jiru saba of ilaalu paasta shuuttaan faranjii hin hojjettu Oromoo keessas Itoophiyaa keessatti galaa biyyataa biyya baradha aadaa biyya baradha obsa baradha walli gorsa baradha namni tokko akka hojjete irra dabrutu caala ulfaadhaa obbo Wandimuu Ibsaa ogeessa seeraa as istuudiyootti argamtanii ibsa bal'aa haala yeroo irratti nu kennu keessaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin keenya obbo Wandimuu Ibsaa waliin taasisaa turre kana fakkaata ture torban immoo keessummaa biraas ni qabannee dhiyaanna hanga torbanitti nagaatti isiniin jenna.